Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Warri amaleenko naannoo keenya marsu inni isaan hin oolchu eessa jira jechuu goota beekamaadha inni waaqni keenya salphinaan deebisee warri diina keenya. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti hirkanne humni keenya laafne gargaarsa isaatiin waan hedduu darbine. Maqaa isaa jajachuuf nuufi hojii keenya yommuu hirrafannu oolmaa waaqa keenya. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Obboleetti Musee Waaqayyoo fajjanna isaan nu gaggeesse. Kasarra kanaafi kan biraa hin beeknu Waaqa oolmotaatiif harka keenya laannu. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Anif maniko Waaqayyoon waaqessina. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Isatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana. Warri amaleenko naannoo keenya marsu inni isaan hin oolchu eessa jira jechuu goota beekamaadha inni waaqni keenya
warri diina keenya aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina isaatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana isaatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina aniif manni koo Waaqayyoon waaqessina isaatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana isaatti amannee abdii godhanne gocha isaa dhugaa baana.